Halkan seenaa keessatti galgala kana gooticha miilaan addunyaa tana gubbaa tarkaanfate gootummaa fi dhiirummaa fi tarsiimoo waraanaa addunyaan takkaa argitee hin beekne kan haga har'aatti kolleejjiiwwan Ameerikaa keessatti waraana barsiisuu keessatti siistamaaf tarsiimoon inni fayyadamu haga har'aatti leenjiin kennamaa jiru. من صحراء مكة المكرمة إلى قصور الروم وفارس gammoojjii dhukkooftuu gaara dhakaatiin marfamtee biyya lagaa fi bishaan keessa yaane margaa fi mukni keessatti hin biqille keessa ilaa qusuuri ruum fooqiiwwan gurguddoo gamoowwan jaarmaya haga masaraa mooticha ruumii fi warra qeeysarii fi kisraa seenee cabsutti tarkaanfate. Innahu sayfun min suyuufillaah jalla jalaaluhu. Goraadee yookiin billaya yookiin sayfii sayfiiwwan rabbii keessaa ta'e tokko. Moggaasa kana kan kenne dhaabbata noobeelii osoo hin taane waraqaa gaazexaa fi gaazexeessotaa osoo hin taane miidiyaa addunyaa bocee paarlaamarraa waraqaa sartifikeeta kana ka kenne warra ardiirra qubate kanneen qofa osoo hin taane innahu rasuulullah maqaa fi moggaasa kallacha seenaa gubbatti adeemsa seenaa keessa ittiin beekamuun moggaasa kana ka isaa kenne rasuula rabbiiti sallallahu alayhi wasallam innahu Khaalid ابن الوليد ابن المغيرة ابن عبد الله المخزومي القرشي خالد yoo jedhamu انتهت القصة seenaan achi goolabama Khaalid yoo jedhamu maal hojjate maaltu hojjatame eenyummaan isaa seenaa keessatti eenyu yoo jedhame seenaa isaa bal'inaan kaasuun hin barbaachisu maquma isaa click yoo goote kulliin banii aadam eenyu akka ta'e ni beeka walaakin Khaalid suuraawwan hojiiwwan ashaaraawwan seenaa keessatti taarikni hedduun irraa achi dabee dubbatu kumaatama of duubaa qaba. خالد ابن الوليد ولد في مكة المكرمة مكة المكرمة keessatti abbaa qabeenyaa abbaa isaa Waliid ibn al-Mugiiraa qabeenya akka lagaatti dhangala'u ka akka rooba samiitti gadi harca'u ka akka dikee biyyeetti lafa guute akka makkaatetti qaba. وكان من أكبر أغنياء قريش warroota Qureeshii keessaa أغنياء warra Makkatal Mukarramaa keessaa yookiin abbootii qabeenyaa Makkatal Mukarramaa keessaa abbaa isaa ture. Rabbiin suuratul Muddathir keessatti abbaa Khaalid ibnul Waliid qabeenya itti dhangalaase ilmaan isaa badhaase jedhee qabeenya isaa min Makka ila Shaam min Shaam ila Yaman qabeenya kana guutuu akka inni qabu Rabbiin ragaa bahe. Khaalid ibnul Waliid radiyallahu an abbaa qabeenyaa kanarraa dhalate. Hiyyummaan beeku rakkinaan agarre. Ganamaan uffata bareedu ofirratti argee jiruu bareedduu habbuuqqataa osoo takkaa imimmaan hiyyummaa isarraan harca'iin Makkatal Mukarramaa keessatti abbaa qabeenyaa keessaa shittoo afuufataa aanan cirriiqqataa dhalate. Foon murataa cooma nyaataa ganamaan sayfii qabatee gooticha biyya Makkaa kan waraana qabiilaa yookiin gosa yeroo walitti buutu jidduutti cabsee gandatti ol galchuu ta'ee haa mul'atuuf ganamarraa leenjii lubbuu qabu leenjisuu jalqabe abbaan. Abbaan min ahli naar warra jahanname. سأرهقه سعودا وليد بن المغيرات خالد رضي الله عنه وأرضاه تربى بين القادة warroota waraana hoogganuun beekaman warroota sistama lolaa beekan jidduutti guddate. Gaarreen Makkaa lafa dhakaa goggogaa san qalbii isaallee akkasumatti gooysee قلبه لا يعرف الخوف. Sodaa hin beeku. Ijji isaa sayfii fi waraana akka ibiddaatti belbelu fuulduratti walitti hin libsattu ijji isaa. Kana jiddutti dhalate Khaalid ibn al-Waliid. Bu'itha Rasuulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa Khaalid shaab. Osoo Khaalid dargaggummaa qabu yeroo dargaggummaa eegaluuf jalqabe Nabi Muhammad ergaman sallallahu alayhi wasallam. Haga isaan waggaa 13 Makka turan Khaalid gurraanillee ijaanillee gara Nabi Muhammad hin laalle. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam haajara min Makka ilaa habiibatihi al-Madiinata al-Munawwara. Jaalalli isaa gara Madiinaa gaafa godaanan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam waraana gurguddaa lama achitti godhan. Tokko Ghazwatu Badrin al-Kubraa. Khaalid warroota Qurayshii Nabi Muhammadiin cabsuu bahee wajjin irree guddicha Qurayshii ta'ee Makkata al-Mukarramarraa karaa Juhfaatiin dhufe dirree Badriitti Nabi Muhammadiin waajahan Nabiyya sallallahu alayhi wasallam fuula keessa dhaabbate. Gaafa san cabanii haa galan malee Khaalid harka dheeraa qaba. Lola san cimsee jabeessee yeroo jalqabaatiif Islaama fuuldura dhaabbatu keessatti. Thumma caada Khaalid ma'a kufrihi. Kufrii fi shirkii isaa wajjiin baadhateetuma warroota jeeshiiwwan gurguddaa warroota waraanaaf yeroo jalqabaa hin seeniin ka fagoo dhaabbatanii waraana gurguddaa wayita waraanni danfee oowwe wayita okkoteen waraanaa danfite warra waraabatuu beeku qofa Qureeshii walitti qabdee keessaa Khaalidiin afaan gubbaa keessee waraana isa duuba keesse. Khaalid ibn Waliid lola Uhud keessatti illee Nabi Muhammadiin fuuldura dhaabbate. Warroota gaafa san cabiinsa fokkataa seenaa keessatti gaafa dirree Uhud sababa ta'e keessaa tokko Khaalid ibn Waliid. Khaalid sahaabota Jabal Rumaatiin gubbatti hafan gaara warra xiyya darbatu jedhanii Nabi Muhammad achi gubbarra madan lafarraa qulqulleessee sababa sahaabaan 70 yookiin haga 100tti sahaabaan 70 warra muhaajiraa fi ansaararraayi warroota gosa adda addaa khaasatan sahaabota Habasharraa ta'an wajjiin haga 100tti jedha ulamaa'ni warri gaafa lola Uhud shahiidummaa gonfate. Sayfiin Khaalid guyyaa sanillee lafee fi foon sahaabaa keessa seentee dhiiga gadi nayxe. Garuu Rabbiin Khaalidiin dirra isaa gaafsan ni oolche, hin halaakamne, hin cabne. Of duraaf gumaachaaf isa kaa'ate Rabbi. Sayfiin isaa sahaabaa waraantullee inni guyyaa tokko sahaabaa ta'uu ta'a. Khaalid deebi'ee gara biyya Makkatal Mukarramaa waggoota dheeraaf achuma keessa ture. Lola xixiqqoo gosa Qureesh jiddutti Banii Haashim jiddutti ka'u jiddutti hirmaataa gosa ofii kabachiisa. Khaalid ibnul Waliid radiyallahu an gaafa hijiraa waggaa 7ffaa gara afaan 8ffaatti ba'da sulhil Hudaybiyya erga waliigaltee Hudaybiyyatti gaafa kaan Qureeshii fi Nabi Muhammadin jidduu Hudaybiyyaa jechuun Jidda yookiin Jadda magaalaa sanirraa baatee walakkaa jidduu Makkaatii fi Jiddaa wayta geessu harka bitaa mirgattillee naannoon sun bakka har'a mana hidhaa Shumeysii jedhamuun beekamu Hudaybiyyaa bakka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukkeen naannoo san jiran keessatti sahaabaa 1500 irbuu irraa fuudhanii laqad radiyallah Rabbiin irraa jaallate warra gaafa san idh yubaayi'uunaka tahta shajara gaafa jarri harka keetiin harka ofii qabatanii waadaa jiruu fi du'allee gaafsan sii seenan san Rabbi irraa jaallate cufti isaaniitu warra jannataati kamaa qaala sallallahu alaihi wasallam. Khaalid guyyaa san booda amane. Obboleessi Khaalid ibn al-Waliid Al-Waliid ibn al-Waliid kataba risaalatan bi midaadiin min dumuu' akka waan maddaan qalamni inni ittiin keessaa cophu sun imimmaan onnee isaa tahee obboleessi Khaalid akka waan imimmaan onnee cobsee qalamni barreesse jechoota waraqarratti nafin ta jismii Khaalidi dhumuu deemtu. Yaa obboleessa kiyya, aqliin kee aqlii islaamummaa didu natti hin fakkaatu. Nabi Muhammad erga ani isin biraa isaan bira dhufe hedduu waa'ee kee na gaafatan. Ati amma namuma islaamummaa diduu, ati amma namuma islaamummaarraa garagaluu, yaa obboleessa koo koottu jedheen. Dubbiin tun waraqarratti nafne, qaama Khaaliditti dhumte. Qubee fakkaattullee ashaaraa seenaa Khaalidiin keessatti taate. Farda yaabbatee Makkaa, biyya gootummaan, jabummaan, dhiirummaan keessatti beekamu, jabummaan imaana caalu gaafa jabummaa keetii wal bira madaalame, ulfinni islaamummaa caaluu ulfina kee ka kufrii fi shirkii fi faasiqummaatii wal bira madaalame, kun kophee jala ta'ee kun kallacha yookiin mataa gubbaa ta'a. Khaalid ibnul Waliid jabeennaa fi faaruu gara gosaa fi ganda isaatiin gonfatee harataa ture san guutuu isaa fadassaaha alal ard, dachirra dhaabbatee lafatti gannaqee, farda isaa yaabbatee Makkaa gaarreniin marfamte keessaa gulufee jalqabe ila madiinati rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, gara magaalaa Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Khaalid dhufaa jiraachuu karaa obboleessa isaatiin dhaga'an. Wasala Khaalid, Khaalidin dhufe. Nabi Muhammadiin bira gahe. Sayfii isaa ceekurra baadhataa keessa kanaan nadaamahaa dhufee Nabi Muhammadiin bira gad jilbeeffatee taa'e. Har'a ammoo loluun dhufne, akkati ergamaa Rabbii taate ragaa bahuu dhufe, yaa rasuula Rabbii jedheen. Gammadan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khaalid abdun, gabricha gaarii, sayfun min suyuufillaahi. Waraana yookiin meeshaa waraanaa keessatti sayfii jedhamu gadaasan keessaa waraanota gurguddaa Rabbiin ardii tanarraa qabu tokko keessaa jira rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Khaalidiin kaana sayfan fi yadi alqabiila. Sayfii harka gosaa akka feete olii gadi ooftee dhiiga zulmiitiin gadi nayxu ture Khaalid gaafa dukkana kufrii keessa ture. ثم أصبح خالد سيفا في يد السماء. Sayfii gubbarraa gadi hiixamee samiin akka waan ardiin loltuu ta'e Khaalid ibn Waliid. Khaalidii osoo islaamummaan seeninii alladhi qad yaktafii fi rimaali Makka ismu hadha ism, maqaan kun biyyee Makkaa keessa dhukata ture. Islaamummaan maqaa Khaalid jedhu kan achii ol fuutee imaanaan dhiixe. Khaalidiin kallacha seenaa gubbaa keesse. Ni jalqabe achi booda dhiirummaa. Akkuma gaafa inni lola eegaleen islaama keessa seenee miseensa sayyida addunyaa kanaa Nabi Muhammad ta'e sallallahu alaihi wasallam, lolli Mu'taa jedhamu eegale. Lolli Mu'taa sahabaa 3000, garuu warri sahabaa 3000 loluu dhufe 200,000. Kuni iskiriiptii fiilmiif yookiin diraamaaf bocan fakkaata malee haqiiqaa ta'ee duniyaa tana gubbaa dabreen fakkaatu. 3000 200,000n maal jedhee lola? Gaafa kana gootota urjii sahaabaa Nabi Muhammad sayfii harka kaahanii, in qutila Jaafar, in qutila Zaydun, yoo Zaydi shahiide Jaafar haa fudhatu, yoo Jaafar innillee shahiide Abdullah ibn Rawaahaa haa fudhatu dhanii, sadan dhiirran leencota harka kaahanii nama 3000tti kennanii rasuulli Rabbii gadi bobbaasan. Khaalid gaafa kana warrootuma lolchiifamu keessa jira maree warra lolchiisu keessa hin seenne. Dhufee dirree wal gahe afaan seenaa bal'aa keessa hin seenu. Wayita Nabi Muhammad Madiinaa taa'anii urjiin sahabaa gurguddaan sun tokko kufu, Zaydillee kufe yaa sahabaa tiyya jedhan rasuulli Madiinaa keessa taa'anii. Erga Zaydi kufee Ja'fartu ol fuudhe alaabaa teenya jedhan. Ja'farillee harki lamaan irraa citamee, muramee, garaa keessa waraanamee duubaan sayfiin baanaan alaabaa lafa osoo hin kaahin Abdullah ibn Rawaahaa fuudhe. Abdullah ibn Rawaahaa illee lolee lolchiisee, geeraree keessa deemee danfisee, osuma akkasi jiru inni illee shahiite. Alaabaan hin kufne. Thumma akhadha raayata sayfun min suyuufillah. Alaabaa tana akka isiin lafa hin geenye, isiin hin kufne, sayfii Rabbiitu lafaa fuudhe jedhan rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Waraana 3000 saniin nama 200,000 cabsee jalqabaaf seenaa guddicha. Dirree Islaamaa keessatti galmeesse. Khaalid ba'da sanii loloota gurguddaa seenaa keessa beekaman akka hangafaatti har'a Ameerikaa kolleejjiiwwan waraana leenjisan keessatti akka seenaatti, akka qajeelfamaatti, akka gorsaatti waraanaa kennamu sa'aatii amma nuti jirru kana keessa lola gaafa Yarmuuk. Lola Yarmuuk lola yeroo jalqabaatiif dirree jaziiraa Arabaa biyya jaziiraa Arabarraa gara biyyoota biroo tarkaanfate keessaa tokko. Lola Yarmuuk nama 100,000 yookiin 200,000 jala waan gahu nama 60,000 qofa qabatee waraana isaa bakka adda addaatti qoodee waan isin ajaa'ibu Khaalid gaafa lola Yarmuuk waraanota inni bakka adda addaatti qoodee bifa birgeedii birgeediidhaan gaarreen ol aanaa gaarreen gadi aanaa laga gabbu'aa hunda fayyadamee lafa tarsiimoo lolaatiif ta'u dursee qabate Khaalid kennama rabbi isaa kennirraa osoo aduwwiin tarsiimoon bociin yaqra'u uquula a'daa'ihi sammuu xilaata yookiin diina isaa qara'a jedhan Khaalid. Osoo namni tarsiimoon baasin tarsiimoo jarri lolaaf bocu osoo bocamee lafan bu'in Khaalid guutuu harkaa guba jedhan fiilmi isaanii. Khaalid gaafa san waraan isaa qooduu keessatti waan isin ajaa'ibu tulluu takka waraana tokko duuba kaa'e birgeedii tokko. Birgeediin kun maal dalaga? Hin lolu, hin socho'u, achuma dhaabatee awwaara kaasa. Kottee fardaatii fi kottee namaati. Awwaarri asii samitti dhaabatu tulluu duubarraa jeeshii waraana biyya kaanii waa waraanni guddichi dhufaa jiru Khaalidiif ka deeggarsaa jedhanii awwaara samii dhaabate kan arganii gadi jedhan. Khaalid warroota kaan bakka bakkatti awwaale kaan itti bobbaasee lafa san namni arge lafa dhooqa guddicha gaara lamaan jidduu jiru. Ka gamana dhaabbattee yoo achi laaltu barzaafii Suuriyaa laaltu. Barzaafiiwwan Suuriyaa keessaa biqile. Laaltu boolla sani gadi naqee waraana hagas baay'atu bishaanitti bobbaasee waraana 200,000 gaaraan bubbeen fuute godhe Khaalid ibnul Waliid. Khaalid akka kanatti waraanota gadaa rasuula rabbii gaggeeffame waraana Mu'tarraa qabee erga Nabi Muhammad duniyarraa deeman sallallahu alayhi wasallam waraana guddicha Abaa Bakri kophaa isaa ittiin rakkate kamaa qaalat Aisha الصديقة بنت الصديق المبرأة من فوق 7 سماوات رضي الله عنها وأرضاها. عائشة أبا إسي أبي بكر راويتها صفتو قاف نبي محمد صلى الله عليه وسلم دنيا را دبرني وانتي عربة هندي إسلام مرة قرقلي بي سدي ملي مكة مدينة طائف بيوت سدنتنا ملي وري يمامة وري نجدي وري بحريني وري هجر بيون أدد إسلام مرة قرقل تسن وان جت عائشان وان أبا بكر قاف سنبادتي والله لو ألقي على على الجبال osoo gaararra darbame wanti Abii Bakrirra kaa'ame sun latahaddama silaa gaarriin diigama jette wanni Abaa Bakrirra bu'e cinqarraa rakkorraa jechuudha. Gaafa kana garuu Rabbiin sayfun min suyuufillaahi sayfii Rabbii ka ta'e Khaalidiin Abaa Bakriin cinaa kaa'e. Biyyoota fassayxee jallattee islaamummaa keessaa baate hunda Khaalid irra deemee fardaan golofaa hunda isii addabee tartiibessee hunda isii islaamummaa deebisaa radiyallahu anhu wa ardaa haga kiiloomeetirii 800 ol sahaabota gara 12,000 Ikrimaa fi Sharahbiil bin Hasnaa qabatee dirree macrakaa ganda Musaylamatul Kadhaab warra Banuu Haniifaa warra Banuu Tamiim waraana guddicha lafa ibidda gogaa san keessa kiiloomeetirii 800 deemee har'a Yamaamaan sun naannoo Riyaad Riyaad irraa gabbaatee kiiloomeetirii 40 deemtee itti dhayxa. Haga Madiinarraa Riyaadiin dhaqe Khaalid ibnul Waliid radiyallahu anhu wa ardaah. Waraanota gurguddaa min sahraa'i Makkaa futuuhaata banamiinsa injifannoowwan gurguddaa gadaa Abaa Bakrii injifannoowwan gurguddaa gadaa Umar ibn al-Khattaab Iraaq Faarisiin Ruumiin imbiraatoorri kun impaayirri gurguddaan Shaami kan akka gaaraatti dhaabbatu, ka jeeshiin ardii kanaa tokkochi dhufee tuquu sodaatu, saqaxat taxta qadamay Khaalid ibn al-Waliid. Miila Khaalid ibn al-Waliid jalatti kufe. Yaquulu Mucaawiyatu ibn Abi Sufyaan, Mucaawiyaa waan jedhu Khaalid irraa wayta haasawu, Wallaahi law ra'ayta Khaalidan. Khaalidiin osoo argitanii yeroo inni waraana keessa fiigu qeerransa beela'e fakkaata jedhe. Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan qeerransa beela'e jedheen. Ibnu Hajar al-Asqalaaniin Khaalid irraa wayta dubbatu, Khaalid laa yanaamu walaa yuniim. Hin rafullee namallee hin raffisu jedhan Khaalid. Khaada akthar min mi'ati ma'raka. Waraana ibidda fakkaatu 100 ol daake. Akka seenaan gariin himutti 130 jedha seenaan Khaalid ibn al-Waliid. Lam yuhzam fi ma'rakatin qax. Takka seenaa keessatti waraanota 100 ol daake keessatti daakuu malee takkaa cabee daakamee galee hin beeku jedhan Khaalid. Jismiin isaa Khaalidiin akka seenaan himutti adiidha. Hedduu rifeensa hin qabu areeda kana. Mataan isaa gara fuulduraa kanaa moluudha. Rifeensa duuba kanaan xiqqoon qaba. Jismiin isaa guutuudha. Sibiila fakkaatadhaan harki isaa kun. Dheerina jennaan gubbaa kana jira. Wayita taa'u waan dhaabbatu fakkaata. Wayita dhaabbatu waan yaabbatu fakkaatadhaan Khaalid ibn Waliid jismiin isaa guutuu ta'urra. Nama nyaatuuf namatti akka waan deemu ganamaan Rabbi qopheessee Islaamummaan dirree hojiiti. Bakka biraallee leenji'ee dirree Islaamaa dhufee leenji'e. Hojjate Khaalid ibn Waliid radiyallahu anhu wa ardaa. Aktharri irra hedduu warra taarika barreesse Khaalid ibn Waliid aakhira umrii isaatitti ardii Shaamitti gale. Ardii Shaam keessa ganda Himsi jedhamtu qubate. Ijoollee muraasa qaba. Khaalid mana hin ijaarranne. Makka keessaa mana biyyee hin qabu. Shaamiin keessaa masaraa fooqii hin qabu. Manni Khaalid ibn Waliid khaymatun tubnaa على تراب المعركة في أول الليل وتطوى مع الفجر. Manni Khaalid ibn Waliid carqii laaftuu takka muka lamaa sadii hidhamtee galgala wayita aduun gadhiite dirree qabsoo irratti hidhamtee wayita lafa aduun baatu maramtee achi darbamte dirree waraana irratti manni Khaalid ibn Waliid. Maa banaa baytan min hajar bal banaa baytahu min naari al-harb. Mana dhoqqee fi biyyee isarraa osoo hin ta'in ibidda belbelurraa mana ijaarrate Khaalid. Khaalid gaaf duniyarraa deemu lafa hin qabu, mana hin qabu. Garuu mana qalbii nama hundaa keessatti ijaarrate seenaa lafarraa osoo hin taane nafarraa qaba Khaalid ibn Waliid. Waraana 100 ol lolee dhukkubsatee ciisee naama calaa firaashi beytihi almutawaadi. Ta'aalaw mee akka waan argaa jirru haa fakkeessinu mee. Akka waan Shaamiin dhaynee lafti aduun dhiite golgola. Lafti ishaa'iin achi dabre. Manneen qaqal'aa, manneen xixiqqaa tokko, mana biyyee mutawaadi'e, giddu galeessa tokko, mana biyyee tokko yoo nu ol seennu mana ibiddi wahii akka waan keessaa bobahuu Khaalid firaasharra ciisu jira. Khaalid ibn Waliid maal jedha mana keessaa? Haadha aljismu qaamni kun waraana 100 ol daake. Rabbii lubbuu Khaalid harkaa qabuttiin kakadha. Qaama kiyya kanarraa bakki fayyaan tokko hin jiru, kun sayfiin muramee, kun xiyyaan diramee, kun eboon waraanamee, qaamni kun tokko fayyaa hin qabu. Jechuun qaamni Khaaliduu dirree waraanaa fakkaata jechuudha. Qaamni Khaalid kan ka kufe, kan ka waa irra kufan, kan ka waa waraanan, kan ka waa isa diran, kan ka waa isa muran. Radiyallahu an jismihi, radiyallahu an ismihi, radiyallahu an a'maalihi, hojii isaa hunda Rabbi irraa haa jaallatu. Waraana 100 ol lolee Qaamni kiyya kun bakki fayyaan tokko hin jiru. Har'a anumatu أموت كما تموت العجائز وفي بعض الروايات قال أموت كما يموت البعير akka gaalli yookiin riwaayaa gariitti akka waan harreen ciiftee duututti amma anaa waraana dirree 100 keessa gulufetu mana keessa ciise akka harreetti du'a jedhe Khaalid. Falaa naamat a'yunul jubanaa ijji gantuu ijji luynaa ijji gadhee ijji sodaattu waa hin rafin jedhe Khaalid ibnul Waliid. Maal jedhe firaasharraa ol ka'ee nan yaadadha jedhe gaafa urjii samii ilaalaa biyyee ardii ma'arakaarra ciifnee antadhiru alfajra subhii biiftuu ganamaa eeggannu biiftuu ganamaa san wanni qalbiin keenya dheebotu immoo aduwwii irratti farda gulufsiifne aduwwii rabbii adabsiifnu nan hawwe jedhe Khaalid ibnul Waliid radiyallahu anhu wa ardaah. Khaalid ka'annahu yucaatibu sayfahu alladhi saddahu ani shahaada. Akka waan sayfiin isaa tun isa gantee wareegamummaa argatuu didee wahii akka inni wareegamummaan arganne sayfiin isa gantee akka waan sayfii komataa jiru osoo of tuffatu osoo ofirratti gaabbu firaasha irra gangalatu akirri hafuurri Khaalid ibn Waliid dirree hundarra fiigee barbaadullee ni diddee bakka 100 olitti firaasha irratti itti dhufte. Shahadaa qabatee hafuura fudhatee hafuura baafatee wadda'a addunyaa a'zamu batalin marra alaa wajhi al-ard maa marra mithluhu ka akka isaa goonni duniyaa tanarra hin dabrin ba'da rasuula rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam dabre duniyaa tanarraa. Maata batal maata al-batal gootichi du'ee jira. Walaakin ذكره حي في قلوبنا وبين سطور تاريخنا سرر قلمني بريس سينا هندك ساتشي الآر خالد رضي الله عنه وأرضاه. خالد جسد إسات الدنيا الرابمي هند متانا مسلماتي متي متى يهودا في نصارى هندك سجرة. خالد هند جالة waraana cabsuu fi waraana dhahuu caala wanni Khaalidiin godhe jedha warri seenaa ka inni aduwwii isaa injifatu caala ka inni of injifatetu Khaalidiin isa godhe jedhan. Gaafa Umar ibn al-Khattaab waraana guddicha san fuuldura isaa dhaabbatee qophaa'ee dhaabbatu xalayaa Madiinarraa itti ergee bu'i jedheen angorraa hooggansarraa. Ni boohe Khaalid. Maaltu isa boochise beektu? عزلت في الله رب ما في أنقرها بؤي جدي أنقرها دربمي جدي اتقافة هم إسلاما دربني أكهر أقرين كينيا قافة كبجة أم فادبو كبجة أم فادبسن إما أمتات تسقر قلتشي إما أمنتي تسقر قلتشي أمنتي في أمة الرديم أنقرها بؤي مالي خدمة الراهن بؤني خالد إمبيك أكا دبين دين خدمو مالي ol koruu fi gabbu'u miti. Diin kana sirraatanya ta'uudhaaf dubbiin. Malee ol kortee gabbuutee ol si korsiisanii gassi buusuu keessan jiru allamanaa Khaalid. Allamanaa Khaalid. Wanni Khaalid nu barsiise gootummaa jechuun maraatuu fi wacuu fi iyyuu osoo hin ta'in tarsiimoo fi marii fi wal mari'achuu fi wal faana bu'uu keessa akka jirtu Khaalid nu barsiise. Khaalid ibn al-Waliid gootummaan, jabummaan, humni qaamarra osoo hin taane ejjennoo fi sabrii keessa akka jirtu Khaalid ibn al-Waliid nu barsiise. Khaalid namni haga fedhe jabaa tahee bakka biraatti faarfamee bakka gadhee fi fokkattutti gatii argatee gaafa haqa arge immoo waan argate san hunda lafa kaahee dhugaa dhuguu san Khaalid nu barsiise. Osoo gandatti faarfamu kabajaa fi ulfina gatii guddaa qabu lafa kaa'ee Nabi Muhammadiin bira dhufee nu barsiise Khaalid ibn al-Waliid radiyallahu anhu wa ardaa. Allamanaa Khaalid wanti Khaalid nu barsiise. Humna qabduun, laafina keetii wajji, jabeenya keetii wajji, qabeenya keetii fi dhabeenya keetii wajjillee diin kanaaf waa gumaachi. Sammuu seenaa keessatti hafi, dhalootaa keessatti hafi. Khaalid ibnul Waliid nu barsiise. Khaalid dhoqqee keessa turanii, cancara keessa turanii, bakka fokkattuu keessa turanii, hattaa walaw qatalta sahaaba, osoo ma'siyaa dalaguu bira dabartee sahaabaallee ka ajjeeftu taate, ati dhuftee yoo toobatte Rabbii sii araaramuuyyuu miti, sadarkaa kee taarika keessatti akka hambisu Khaalid ibnul Waliid nu barsiise. Wanni Khaalid nu barsiisu, osoo barsiisonni hundi wal gahanii barreessanii waan Khaalid nu barsiise daangaa isaa hin dhaqqaban. Radiyallahu an Abi Suleymaan wa radiyallahu an sayfin min suyuufi Rahmaan, radiyallahu an Khaalid ibn al-Waliid. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.